sadigeenye ora finfinneetti wal ga'u Hordoftoota keenya bagaayyaan Irreechaa nagaan geessan. Maalummaa Irreechaa tartiiba deemsa gara Irreechaa fi meeshaalee ulfoo gaafa Irreechaa qabatanii ba'an quba qabduu laata. Irreechi hiika lamaan ibsamam. Tokko marga yookaan coqorsa jiidhaa gaafa ayyaaneffannaa yookaan wal dhabdee hiikuudhaaf araaraaf qabatanii adeemanidha. Gamarraatiin immoo Irreechi sirna galateeffannaa waaqaati. Gaafa galateeffannaa waaqaatiif ba'anis ilillii birraa fi marga yookaan coqorsa qabatanii ba'uun aadaadha. Oromoon qeenxeedhaan guyyaa guyyaadhaan mana mana isaatti Irreecha qabateen kan argateef waaqa isaa galateeffatee kan abdatuuf waaqa isaa kadhachuun aadaadha. Kadhannaa gamtaatiif waggaatti yeroo lama ba'am. Irreecha malkaa fi Irreecha tulluuti. Irreechi malkaa yeroo birraan bari'u kabajamam. Dukkana gannaa keessaa gara booqaa birraatti nagaan ce'uusaa waaqa galateeffatam. Kanaafuu kabajni ayyaana Irreecha birraa waaqa booruu gannaa keessaa nagaan namaa fi isaa gara booqaa birraatti hulluuqsiseef galata galchuudha. Waaqa bacaqii gannaa rooba ulfaataa gannaa fi dukkana keessaa nagaan biyya hulluuqsise daraaraa birraa asheetaa fi birraan nama ga'eef waaqa galateeffachuudha. Ayyaanni kun Irreechi birraa jechuu kootiin ganna gurraacha dhoqqee bacaqii gannaa fi rooba ulfaataa keessa ba'anii nagaan booqaa birraa waan argataniif daraaraa keelloo marga jiidhaa yookaan immoo coqorsa kan kana fakkaatan harkatti qabatanii jaataniin malkaatti ba'anii irreeffatan. Kan asiin nu eegde kan malkaatti marree itti deebine yaa waaqayyo barii barraaqaa kan yaa waaqayyo qarruun itti ta'e yaa waaqayyo malkaatti dhiyaanne yaa waaqayyo galata keenya waaqan ga'uuf deenyaa galanni keenya waaqaa lafa haa ga'u. Galanni keenya waaqaa lafa haa ga'u. Galanni keenya malkaa haa ga'u. Galanni keenya malkaa haa ga'u. Galanni Oromoo marti malkaa haa ga'u. Galanni Oromoo marti malkaa haa ga'u. Birraan abaaboo abaaboo nuuf ooy. Birraan abaaboo abaaboo nuuf ooy. Birraan meelchaa meelchaa nuuf ooy. Birraan taggala taggala nuuf ooy. Galata keessa waaqni haa dhaga'u Oromoon martuu dhalaan kormaan korni haalamaan waa yaadda mar argadha. Irreechi tulluu bona keessa yeroo roobni dhabameen bonni dheeratee araar yaa waaqa jedhanii gamtaadhaan Irreecha qabatanii waaqa kan itti kadhataniidha. Kabajni ayyaana Irreechaa ganama obboroo yookaan immoo suubii waan ta'eedhaaf jala bultiin isaa galgal ulfaan warra angafaa ni muudama. Qophiin jala bultii galma ulfaa warra angafaatti godhamu kunis buna qalaa fi korma qaluu dabalatee sirna waaqeffachuu adda addaatu raawwatama. Sirnoota taasifaman kanneen keessaa horooroo, kallacha, caaccuu fi bokkuu qabataniitu. Yeroo irreeffannaadhaaf gara malkaatti adeeman durbi qarreen marga jiidhaa qabatanii dura adeemu. Haati siinqee fi dubartii cifreen ittaananii siinqee fi marga jiidhaa qabatanii adeemu. Abbootiin gadaa haadha siinqeetti aananii mareeoo sirbaa adeemu. Dargaggeessi abbootii gadaa duubaan marsee dhiichisaa adeemu. Fooleen nageenya sirnichaa tiksaa imalu. Guyyaa ayyaana Irreechaa ulfaan warra hangafaa hunduu ba'ee bakka Irreechaatti argama. Uummannis gara Irreechaatti yoo deemu ulfaa warra itti bulanii tumsuun yoo ta'u
gara galmaatti yoo deebi'us akkasuma ulfaan ummataan tumsameeti. Haaluma kanaan ganama obboroo warri angafa angaftichii fi angaftittiin ulfaa baatanii ummataan tumsamanii gara iddoo Irreechaatti faaruu adda addaa jechaa deemu. Faaruun yeroo Irreecha deeman faarfatan irra caalaan mari'oo yoo ta'u gabbisiyyoonis ni jedhamam yookaan immoo ni faarfamam. Mari'oon faaruu namni tokko dhahaa yookaan jechaa kaawwan amma ursanii jalaa qabaa gamtaadhaan faarfataniidha. Hiikaan faaruu kanaas maree ayyaana waggaa ittiin nu ga'e akka jechuuti. Marsaa waggaa tokko yookaan immoo gadaa tokko marsee yookaan deebi'ee milkiidhaan dhufuusaa kan ittiin mul'isuudha. Faaruun mari'oo abdii fuula duraatiifis marii ittiin nu ga'ii yaada jedhu of keessaa qaba. Mari'oo alaa mana nuu toliyaa ayyoolee'oo mari'oo mee nutti araaramiyaa ayyoolee'oo dhagaa guddaa gamaa bishaantu wal caalchisee maseenni dhaluu hin dandeenye isintu wal caalchisee jechaa gara irreeffannaatti dhiiraa dubartiidhaan mari'oo sirbaa adeemu. Faaruun gabbisiyyoo irra caalaa yeroo sirna ayyaana tokko deemanii milkiidhaan gara manaatti deebi'amu faarfatama. Kunis gabbanne milkoofne nagaan deebine ergaa jedhu of keessaa qaba. Gabbisiyyoo hoo roobee biyya gabbisee roobii lafa nuuf ga'iim yaa waaq ati nuuf na'iim jedhanii faarfachaa gara mana isaaniitti deebi'u. Oromoon gaafa ayyaana Irreechaa uffata aadaa siiqqee horooroo ciiccoon faayamanii gara malkaatti deemu. Irreechas harkatti qabatu. Abbaan gadaa bokkuusaa qabata. Warri abbaa fardaas farda isaanii faayanii yaabbatanii ba'u. Warri foollees waan foolloma isaanii agarsiisu godhatanii sirba isaanii sirbaa gara malkaatti adeemu. Dargaggoonni sirbu. Manguddoon mari'oo fi gabbisiyyoo jedhu. Shamarran sirba aadaa isaanii sirbu. Faaruu aadaa faarsu. Kun waaqa faarsa. Kunis ni eebbisa. Haala kanaan ayyaanni Irreechaa kabajama. Walumaa galatti guyyaan ayyaana Irreechaa guyyaa gammachuuti. Guyyaa waaqa kadhataniifi waaqa galateeffataniidha. Kanaaf Irreechi Oromoon qabeenya guddunfaa uummataati. Irreechi ayyaana galateeffannaa fi kadhannaati. Irreechi ayyaana hariiroo fi nageenyaati. Irreechi guyyaa waadaa yookaan immoo erbuuti. Tumaan Irreechaa jajjabaa sirni isaas cimaadha. Irreechi irree fi mallattoo sabboonummaa Oromooti. Irreechi mallattoo dhufaa darba dhalootaati. Irreechi calaqqee Oromummaa keessaa miidhagaa fi hirmaachisaadha. Oromummaan hararra dhaabbatanii egeree ittiin ijaaraniidha. Irreechi qulqullina. Oromoon wal dhabdee kamiyyuu gorsaa fi mariin furuu filata. Irreechi nageenya. Irreechi falaasama gadaa duudhaalee fi safuu isaa ijaarsa biyyaatiif kan ittiin oolchuudha. Irreechi ayyaana abdii fi cehumsaati. Irreechi sirna galateeffannaa biyyaati. Horaa bulaa deebanaa.